amma misooma laggeenii magaalaa Finfinnee keessatti wanni hojjetamaa jiru kooriidorii illee dabalatee waan ajaa'ibaati. An barnoonni kiyya tokko waa'ee eegumsa naannooti. Environmental science waan jedhamu baradhe waan guddaadha. Waan duraan dhugaa dubbachuudhaaf zamana ani hojjechaa ture akka ekspertiitti akkamitti waan balfaa kana xurii balfaa ka yaa'uu fi solid kan ta'e kan mana fichaa gadi haramu kana isa akkamitti dispose goonaadha. Isa akkamitti awwaallaadha. Oduu naannoo hin balleessine ajaadhaan haa ta'u xiraa waan adda addaatiin oduu naannoo hin balleessine isa akkamitti dispose goona akkamitti awwaallaadha. Malee laga akkana tortore kana open sewer jedhama. Inni suwariini akkuma bu'aan bishaanii lafa jala deemu suwariin fissaashin kunillee ka manaa ba'u ka akka fincaanii kuni ka deemu tubboo gugurdaadhaan lafa jala deemu. Garuu laggeen Finfinnee yoo laalte fi suwarii san addaan keemistirii isaa yoo laaltu akkuma ka bu'aan deemu saniiti baay'ee hamaadha. Keessoo meettaa abboo irraa ka'ee akaakiin xiqqaan haga abbaa Saamu'eel ga'utti baay'ee poolishinii guddaa baadhatee deema. Naannawa san uummanni akkasumatti jiraata. Xiraa isaa wajjin akkasumatti jiraata. Warri magaalaa Finfinnees magaalaa warri naannoo Oromiyaa keessa jirus akkasitti jiraata. So haala kana keessa turre kana ani zamana sanitti inuma yaadeen beeku. Lagni magaalaa Finfinnee hin qulqullaa'e akkamitti qulqullaa'uu danda'a ka jedhu yaadeen beeku dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. So amma bulchiinsi magaalaa Finfinnee mootummaan federaalaa wanni raajiidha wanni hojjetan. An kooriidoorii san caalaa ajaa'iba natti ta'aa jira. The only thing wanni ani jedhuu barbaadu maal inni ammas laga akkatti bareechifamee qulqullaa'e kan manneen fincaanii dhaabbolee adda addaatirraa haa ta'u manneen dhuunfatirraa haa ta'u garas yaa'anii duraan qaxxitaa lagatti oofaman san isaan achitti akka hin daballe lagni kun bishaan qulqulluun qofti akka keessa yaa'u akka godhamu tarkaanfii guddaa seerallee tumuu barbaachisa. Uummatallee barsiisuu barbaachisa. Meekaanizimii kun ittiin qulqullummaadhaan eeggamullee lafa kaa'uun barbaachisaadha jedhee yaada.